Sharhii suuraa takkitti tana qofaan gabbita. Suuraa Asharhi jechuun qoma ergamaadhaa bal'isuudhaaf jechuudha. Bismillaahi Rahmaani Rahiim jenneeti qaraana. Alam nashrah laka sadraka, qomatee nuti siif hin bal'ifne jee yaa ergamaa. Qomti isaa tun duraan dhiphuu turteere jechuun amma Rabbiin qoma isaa tana qomomaan baratini duraan fidee Rabbiin qoma bal'isee amantii isliminnaa tanaaf qopheessee, ilmi adda addaatiif qopheessee qoma bal'oo kenneefi dhuguma. Wawadaana anka jechuun sirraa lafan keenyee nuti, wizraka jechuun ba'aa dilii teetii san. Ergamaan dilii gurguddoo irratti hin hirmaatu dhuguma. Amma ba'aan tun ba'aa maali dhiiroo? Duratti dhugumaa wallaala keessa turani, Rabbiin fidee barumsa kanaan, ilmi itti naquu kanaan waan baay'ee baqa irraa buuse jechuudha. Wawada'anaa anka wizraka jechuun ba'aa san sirraa lafan keenyee nuti je bakka. Ba'aan wallaalaa sun isummaanuu wallaala. Dhuguma isummaanuu ba'aadha. Alladhii jechuun ba'aan sunu anqadha zahraka jechuun ka duyda si kute jemma. Warafa'anaa laka zikraka jechuun maqaa kee nuti ol siin fuunee je. Gizee azaanaa hunda akkasumammaa nam tokko hoggaa shaadaa ji'u maqaa Rabbiitti aansee maqaa ergamaatti aansa jechuudha. Kunuu bakka sadarkaa guddina agarsiisuudha. Kanarratti himate amma Rabbiin. Fa'inna ma'al usrii, eega jabduudhaati, eega cinqiidhaati, yusran jechuun laafinumaa jira. Fa'inna ma'al usrii jechuun cinqii wajjiin yusran jechuun bal'inumaa jira. Abshir jee yaa miskiina. Akkana jettanii rakkatinaa jechuuf deema. Inna ma'al usri jechuun eega jabduuti yookiin cinqiidhaan wajjiin yusran jechuun laafintumaa jira jemma. Eega rakkootii bal'inumaa jira. Eega gaddaatii gammachumaa jira. Jabaadhaa jechuu bakka warri gadditti dhufeef. Amma wanni kun maal jechuu, mee kamtu irra baay'eemma? Yusriitu bal'inaa turre hedduudha moo cinqiidhaati turre heddummaate? Wa usrun bayna yusreyni idaa fakkartahu tafraa jedhan. Usriin amma cinqiin takkuma qofaa dubbatamee jedhan. Yusriin ammoo lamaa dubbatame. Mee kamitti? Jarri kun grammatically, akka grammar'aatti yoo ilaalle, wani takka aliidhaan yeroo lama yoo deebite isuma takkaa jedhan. Ila aliidhaan arrajul yoo jennee, amma gurbaa tokko reefu waa'ee gurbaa tokko haasofnee, amma deebinee arrajul yoo jenne gurbuma san baanna malee gurbaa biraatii miti. Yommuu duraan rajulun jenne gurbaa jenne, amma garagallee rajulun jenne gurbaan kunii fi sun adda jedhan. Nakiraan waan adda addaa irra buuti. Amma usrun beeyna yusreyni. Amala bal'inni lamaa jira. Rakkoo immoo takkuma qofa dubbate jechuudha. Saniifuu rakkoon marfamtee jirti. Haa hacuucamtee jirti, rakkatinaa nuun jeemma Rabbiin. Rabbi rakkoo jalaa nu haa baasu. Ha rakkatellee Rabbi rakkoo keessaa haa baasu. Fa'idaa faraqta jechuun hoggaadha raawwatte ati yaa ergamaa kiyya ibaadaa irraa yookiin hujuma takka irraa hoggaa raawwatte, fansab jechuun jabaadhu. Du'aa itti jabaadhu jeelaa lammaaseesi du'aa itti fufu jechuudha. Dhuguma faraaqni kun shuglii takka duraan irra jiraattee shuglii irraa raawwattee busy ta'uu dhiifnaan yeroon tun yeruma du'aa'iif itti fayyadaman imma. Fansab jechuun jabaadhu ibaadaa Rabbiitti. Eeyyuwa. Amma faraaqa jechuun shuglii addunyaa taatu, ta akhiraa taatu, uuma feetee nu ati fakkeenyaaf waan takka gaffixe jechuun wallahi wanni sun waan jabduudha. Amma salaatullee ilma kan lafaa kaatee hanqa silaaniin salaateette san raawwachuun isaa waan guddoodha jechuu bakka gara boodaatti du'aa jabaadhu jechuma. Wa ilaa rabbika immoo gara rabbii keetii farghab, kajeeli, kajeellaan tee guddoo ta'uu qabdi jechuu bakka naman kajeelin ka kajeeltu rabbii haaliqa ta'uu qaba malee naman kajeelinii.